Ayyaana damaraa fi masqalaa fulbaana 16 fi 17 hordoftoota amantaa ortodoksii tawaayidoo fi kaatolikiin kabajamu bakka qulqulluu fi mijataa ta'etti akka kabajamu taasisuuf kutaaleen hawaasaa garaagaraa magaalattii keessatti argaman bakka ayyaanichitti kabajamu fedha isaaniin qulqulleessuu irratti argamu. Naannawaa addabaabaayii masqalaatti kan argamu Bataskaana Dabra Salaam qidduus Isxifaanosii fi naannoon isaa jiraattota kunneeniin qulqulleeffameera. Kutaaleen hawaasaa amantaa garaagaraa hordofanii fi sagantaa qulqullinaa kana irratti hirmaatan sagantichi hojii qulqullinaa geggeessuu irra darbuun duudhaalee wal kabajuu fi waliin jiraachuu kan mul'isuudha jedhan. Bagaaraa mattabaabar yaa'u aandanan lamaalatim noo zaarii izee tageenya noo. Har'a asitti kan argamneef wal gargaaruun tokkummaa keenya mul'isuufidha. Tokkummaan hojii qulqullinaa kana yeroo geggeessinu qaamolee biyya keenya keessa seenuun nu jeequu barbaadaniin nuti tokkodha nu gidduu seenuun nu hin jeeqinaa jechuudhaa fi kanaaf waliin taanee kan baaneef biyyi keenya yoomillee akka hin diigamnee fi akka wal hin qoodne mul'isuufi. Ani musliimadha. Ayyaanota kiristaanaa irrattis kan islaamaa irrattis nan hirmaadha. Nuti islaamonnis kiristaanonnis waliin taanee harka wal qabannee Itiyoophiyaa ol kaasuuf qophiidha. እኛን ለመከፋፈልና በሃይማኖት በዘር በቋንቋ በተለያዩ ነገሮች እንይጥሩ አሉ። አማንቲን ቆሞን አፋኒ ፊ ወንቶት አዳ አዳን ንቆዱፍ ያሊ ካንታሲ ሰንጅሩ ንቲሞ ተኮታኔ ከነን አከሲ ሆጂ ኢሳኒ ፈሸሌ ሱቀብና ሰገንታ ቁልቁልና ከነ ይረት ከነርገማን ኢቲያንቱን ወጅገገስቶ ቡልቺን ሰማጋላ ፊንፊኔ አደ ቆንጅደበላ አያኖ ተበቀ ቁልቁሉተ ኢትከበጁፊ ቁልቁልና መጋላቴ ክሱፍ ወጂን ቁልቁልና ኢትፉፉ አከቀቡ ዳማኒሩ የመስቀል በአልን ቀጥሎ የሚመጣውንም የኢሬቻ ባል አያነ መስቀላፊ ኢትፉፌ ካንዶፉ አያነ ሬቻ ሰበበፈቹን አያኒቸ በከቁልቁሉ ተትከበጁ ቀምነጀነ ሆጂ ሆጀተማ ጅሩዳ ሆጂን ቁልቁሊና ኩኔጋ ሐረቆፋ ካንገገሲኑሚት ኢትፉፊንሳኒስ ካንገገሲኑታ